Jesus motia dunya, Jesus motia dunya. Oh hallelujah, oh hallelujah, Jesus motia dunya. Oh hallelujah, oh hallelujah, Jesus motia. Maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutti hunduma keessan nagaa gaafachuun barbaada. Egaa akkuma beekamu guyyaa har'aa soomaaf sagada keenya guyyaa 40 qabannee jirruuf guyyaa salgaffaadha. Guyyaa salgan kana keessatti Waaqayyo baay'ee nu ijaaraa, nutti dubbataa, nu ceesisaa, nu jijjiiraa jira. Dirree foonii irratti yoo hin mul'atu iyyuu ta'ee dirree hafuuraa irratti waraana guddaatu geggeeffamaa jira. Moo'ichaaf injifannoo guddaas Waaqayyo nuuf kennaa jira. Kadhannaa keessaniin akkasin jabaattan warri kanaan dura nutti hin dabalamnes guutummaa addunyaarraa akkatti dabalamaa adeemtan. Yoo soomuu dadhabnee midhaan bishaan soomuu yoo dadhabnee yeroos yoo dhabnee hamma humna keenyaa garuu yaadi keenya Waaqayyo wajjiniin akka inni ta'u guyyaa 40 kanaa waamicha dabarsuun barbaada. Yeroon kun yeroo kadhannaati. Yeroon kun yeroo fuula Waaqayyootti barbaaddannu, yerootti araaraaf ayyaana Waaqayyootti barbaaddannu, yerootti gaarummaaf jaalala Waaqayyoo itti barbaaddannudha. Kanaaf hundumti keenyaa bakka jirrutti akka jajjabaannu, hafuura kadhannaa kana keessa akka seennuun afeerraa isiniif gochuu barbaada, jabaadhaa jechuun barbaada. Maaliif kadhanna yeroo kanaa? Ija keenya gara Waaqayyootti yoo deebifne malee of fuulduratti yoo waan ilaallu qabaanne inni fuuldura Waaqayyootti cubbuudha. Waaqayyootu abdii keenya, Waaqayyootu gooftaa keenya, Waaqayyootu angafa keenya, Waaqayyootu goota keenya, Waaqayyootu gaachana keenya, Waaqayyootu qabbana keenya, Waaqayyootu eebba keenya. Kanaaf firoota koo yeroo kana fuuldura Waaqayyootti dhiyaanne yeroo nu itti Waaqayyoon itti barbaaddannudha. Egaa guyyaa har'aa immoo ijoollee Yaaqoob 12 keessaa hamma ammaatti Roobel, Simoon, Lewwii, Yihudaa, Daan, Isaakoor, Zaabilooniin ilaalleerra. Har'a immoo Gaadiin ilaalla. Gaad ijoollee Yaaqoob keessaa kan xomboreen yookiin garbittiin Liyaa godhatte keessaa tokkodha. Waa'ee Gaadirraa akka ijoo xixiqqootti 5 fudhadhee akka mata duree kadhannaa akka nuuf ta'uuf, qajeelfamaaf kallattii kadhannaa akka nuuf ta'uuf isa kana irratti xiyyeeffachuun barbaada. Akkas jedha dubbiin Waaqayyo. Seera uumamaa boqonnaa 30 lakkoofsa 11 irratti akkas jedha. Liyaanis maal ayyaanni akkasii jettee maqaasaa Gaaditti moggaafteedha. Maal ayyaanni akkasii? Maal raajiin akkasii? Maali eebba akkasii jetteetu maqaasaa Gaaditti moggaafteedha. Gaad jireenya wal'aansoo keessaa kan dhalatedha. Kanaaf jireenyi isaa kan inni beekamu kallattiin jireenya isaatii waa'ee hafuuraatiin beekama. Lolli hafuuraa yeroo ka'u ijoollee Israa'el keessaa si'a baay'ee maqaansaa kan dhaamu Gaadi. Egaa Gaad kana maqaansaa dirree waraanaa kana irratti kan inni dhaamuuf yookiin immoo kaafamuuf keessaa maaliifi jennee yoo fudhanne jireenyi isaa yeroo hundumaa jireenya waraanaa keessa nama jiraate waan ta'eef, waraana keessa nama darbe, waraana keessa nama ture, waraana keessatti muuxannoo gurguddaa nama qabu waan ta'eef dubbiin Waaqayyoo iddoo kanatti waa'ee jireenya isaatii akka kanatti dubbata. Haa ta'u iyyuu malee Liyaan mucaa kana akkuma inni dhalateen maqaasaa Gaad jettee moggaaste. Akka dubbiin Waaqayyoo nutti mutti maal ayyaanni akkasii jechuudha. Maali gudiin akkasii? Maali raajiin akkasii? Maali dinqiin akkasii jechuudha.
wanti namni jireenya namaa keessatti wanti hojjetamu waan jireenya namaa keessatti ta'u yoo fudhannee ilaalle nama dinqisiisu ifa manaa godhaa wanta kanaaf duraa balleessuutu narra jira wanta jireenya namaa keessatti waan namni hojjetu waan namni godhu waan namni yaadu waan namni irratti carraaqu baay'eensaa akka kana nama dinqisiisu jireenya namaa keessatti yeroo harki waaqayyoo galu garuu waan nama dinqisiisu hojjeta kadhannaa irratti bar tokko namni waaqayyoo kannaaf kadhattu tokko raajii waaqayyoo tokkotu yeroo naaf kadhattu harka kee afaan kee irra kaa'itii waan uggum safuu raajiidha dinqiidha gudiidha waan jedhamuun jireenya kee keessatti hojjedhee si agarsiisa naan jettee siin jedha waaqayyo yeroo waaqayyo jireenya namaaf seenaa namaa keessa lixu waan gudiidha nama jechiisu maal ayyaan akkasii maal raajiin akkasii maal dinqiin akkasii waan jechisiisu hojjeta waaqayyo kun amala waaqayyooti hin dheebonne ayyaana waaqayyoof amala waaqayyoo kana irree waaqayyoo seenaa keessan keessatti argu yeroo inni gaara diigu yeroo inni riqicha ijaaru yeroo inni dukkana ibsu yeroo inni du'aa kaasu akkasitti hojjetaa fidee asiin si ga'ee kana booddee immoo isa caalutti si ceesisa malee isa kanaa gaditti si dabarsa miti isa caalutti si ceesisa waaqayyo isa kanaa oliitti nu dabarsa waaqayyo jireenya isa kaleessaa kan tuffachiisu dinqii isa kaleessaa kan tuffachiisu isa dinqii isa caalu qaba waaqayyo maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu egaa jireenyi gaad erga akka kanatti jalqabe dubbii waaqayyoo keessaa amma immoo kan nuyi ilaallu isa lammaffaa liyaan erga akkasitti gaadiin moggaafte yaaqoob immoo waa'ee gaad maal jedhe isan ilaaluu barbaada isas macaafa seera uumamaa boqonnaa 49 lakkoofsa 19 irraa dubbii jiru akka nuyi ilaallu warri saamtuun gaadiin saamuudhaaf biran ga'u inni garuu galagalee faana isaanii duukaa bu'ee isaaniin sarda'edha warri diinaa warri saaman warri ajjeesan warri jeeqan warri lolan gaaditti hin duulu gaad immoo galagalee itti duula kana jechuun geengoof maraammartoo duulaaf duulamuu keessa jiraata jireenya gaad yoo fudhannee ilaalle jireenya duulliif waraanni irraan caamnedha duulliif waraanni irraan caamu bar tokko magaalaa Columbus Ohio keessatti Pastor Rod Parsley kan jedhamu nama waaqayyoo tokkotu waldaa guddaa qaba Harvest International Church Through the Bible kan jedhamu guutummaa macaafa qulqulluu dubbisu kan jedhamu sagantaa qopheessetu namoonni guutummaa macaafa qulqulluu dubbisu isaa wajjiniin dubbisu intalli isaa mucaan durbaa tokko seenaa Daawit utuma dubbiftu waraana booddee gara abbaa shidhatteetu yaa abbaa jette maali Daawit irraa waraanni hin caamuu jette seenaan isaa hundinuu ijoollummaa kaasee hamma dullumaatti waraanaa jetteetu gaafatte qulqullootarraa waraanni hin caamu yoo sakana hin beennu ta'ee dirree amantaa kiristiyaanaa keessatti qajeelchaaf duuka buutummaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoos keessatti waraanni qulqullootarraa hin caamu qulqulloonni dirree waraanaa keessatti dhalatanii dirree waraanaa keessa jiraatanii dirree waraanaa keessatti du'anii boqonnaadhaaf gara gooftaa isaanii dhaqu kanaaf qulqulloonni yeroo isaan du'an hin boqotee kan inni jedhamu asitti gaa the cycle of constant warfare isa jennu isa gargar hin cinne waraanaa fi duula hin caamneef gargar hin cinnetu jireenya qulqullootaa keessatti raawwatama mana waaqayyoo keessatti jireenya gaad yeroo fudhannee ilaalle gaaditti diinonni isaa itti duulu inni moo'edha
deebisee isaanumatti duula'edha. Kana jechuun itti duulamuuf deebisanii duuluun akka geengoo jireenya Gaad keessatti waan gargar hin cinnedha. Jabaadhaa kadhadhaa firoota ko dubbii Waaqayyootu isa kana nu barsiisa. Amma gaa erga akkas ta'ee dubbittii kana iddoo sadiitti mee gargar cabsineetu haa ilaallu. Tokkoffaa Gaad akkaataatti dubbii Waaqayyoo lafa kaa'ee jirutti yeroo hundumaa isatu duula kaasa miti. Diinotatu duulatti kaasa. Itti duulu'edha. Itti bobba'u'edha. Hin ari'atu'edha. Itti dutu'edha. Hin tuqu'edha. Hin saamu'edha. Hin aarsu'edha. Itti dhufu malee isatutti dhaqa miti. Yeroo hundumaa boqonnaan kennaniif. Sababiinsaa nuyi qulqulloonni iddoo hin eegamne, yeroo hin eegamnetti, haala hin eegamne, namoota irraa hin eegne irraa duulli nutti dhufa. Duula jala jiraanna yeroo hundumaa. Jireenyi keenya duula keessa jiraata. Nutti duulama. Isa kana hin dagatinaa, hin irraanfatinaa, hin gowwoominaas. Gaadiin itti duulu'edha. Dubbittii kanarraa ijoon dubbiin ni lammaffaan immoo inni immoodha. Taa'eetu filmaata isa fuuldura jiru karaa isa baasu taa'ee gamaaggamee xiinxalee qoratee adda baasetu ilaala. Maaltu na baasa? Amma natti duulame maaltu na baasa? Namni itti duulame filannoo afur qaba. Tokkoffaan harka laatee ani moo'ameeraa jedheetu booji'amaa ta'uudha. Moo'amaaf booji'amaa ta'uun hireessa tokkoffaadha. Hireen inni lammaffaa booji'amaaf moo'amaa hin ta'u yoo jedhe immoo baqataa ta'uudha. Baqatanii dirree waraanaa sana gadhiisanii qe'ee ofiis gadhiisanii qabeenyaaf ristii abbaa ofiis gadhiisanii baqataaf koolugalaa ta'uudha. Inni sadaffaan immoo koolugaltummaas dhiisanii booji'amtummaas dhiisanii maxxantummaadhaan immoo dhaqanii namoota humna qabaniif dandeettii qabanii fi aangoo qabanii fi qabeenya qabanii jala lixuudha. Kun sadan utuu jiru inni arfaffaan immoo wanti fedhe hadhuuf jedhanii addatti galagalchanii duula keessa seenanii waraanatti galuudha. Jireenya Gaad yoo fudhanne ilaalle arfanuu akka carraatti fuuldura isaa jira. Kan jaallate filachuu danda'a. Yoo jaallate booji'amaaf moo'amaa ta'uu danda'a. Yoo jaallate koolugalaaf baqataa ta'uu danda'a. Yoo jaallate maxxanaaf hirkataa ta'uu danda'a. Gaad garuu maal filate? Sadanuu miti. Ani immoo deebiseen itti duulaa kan jedhudha. Obboleessa koo, obboleettii koo. Seexanni lafa kanarratti akkati nagaadhaan jiraattu, akkati baatee galtu, akkati guddattu, akkati afuura baafattu, akkati boqonnaa qabaattu, akkati surraa qabaattu, akkati nagaa qabaattu hin barbaadu. Diina ciniinnatee kutatee si'oolirraa gadi ba'ee jireenya keenya si'oolitti gad harkifatudha. Qorichi isaa harkatti laannes nun baasu. Baqannee kooluu gallees lafa biraadhaan nun qabu. Yootti maxxannee gabbarres nun dhiisu. Kanaaf fallisaa addatti kennanii dubbii billaa Waaqayyo harka ofitti qabatanii gaachana amantii ol kaasanii kophee wangeelaa kaa'atanii gonfoo fayyinaa mataatti kaa'atanii qomee irratti qajeelummaaf qulqullummaa Waaqayyoo maxxanfatanii mudhii ofii dhugaa Waaqayyootiin immoo hidhatanii yoo gaditti ba'an maqaa ilma Waaqayyoo Iyeesus Kiristoosiin yeroo hundumaa moo'ichi kan qulqullootaati. Gaad diinonni isaa itti duulan, innis immoo deebi'ee itti duuleedha. Innis immoo inni jedhugaa filannaa isaa kana arfan keessaa isa tokko qulqulleessee adda baafatee filateera jechuudha. Kutaa dubbii kana keessaa Gaaditti duulaniiru, inni immoo itti duulaa inni jedhamu, inni sadaffaan waa'ee filannoo isaa erga dubbanne filannoon isaa itti duuluudha erga ta'e maa jechuudha itti duuluun? Hordofeedha. Duukaa bu'ee hordofee
ari'eetutti duulaa'edha. Lakkoofsa 19 irratti. Inni warri saamtuun gaadiin saamuudhaaf biran ga'u itti duulu. Inni garuu galagalee faana isaanii duukaa bu'ee isaanin sarda'edha. Faana isaanii duukaa bu'ee isaan sarda'edha. Duukaa bu'a. Faana dha'uun karaa seexanni dhufu, kallattiin ittiin adeemu, qilleensa ittiin hin hojjetu, haalaaf adeemsa ittiin keessa adeemu adda baafatanii beekanii karaadhuma sana deebisanii itti duuluun baay'ee barbaachisaadha. Akka dubbiin Waaqayyoo nutti himutti faana dha'eetu barbadeessadha. Har'a nan kadhadhaa maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin ijoollee Waaqayyoof qulqullootatti kan duule, lafa keenyaaf saba keenyatti kan duule, hafuura ilmoo namaatti kan duule, garaa keenyaaf sammuu keenya jireenya keenyatti kan duule, maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin kan barbadaa'e haa ta'u, kan barbadaa'e haa ta'u, kan rukutame haa ta'u, kan gaggalagale haa ta'u, teessoon isaa kan buqqa'e haa ta'u. Hojii isaa ni diiga, hin sarda, hin bittinneessa. Maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Hin diiga. Tuusaan lafaan ka'e rukuta. Mariyaa isaanii waliin maka, afaan isaanii waliin dhaa. Olaantummaa hafuuraa irratti qabata, aangoo irratti qabata, gadi qabeetu moo'a. Boloota koo. Sabni Waaqayyoo yeroo hundumaa waraana keessa jiraata. Macaafni qulqulluun macaafa dhiigaan guutuudha. Abeelii kaasee hamma Yohaannis cuuphaatti dhiigaan guutuudha. Isxifaanosii kaasee hamma Yohaannisitti dhiigaan guutuudha. Isxifaanosii Yerusaalemitti, Yohaannis Fiximo irratti. Abeel kakuu moofaa macaafaa uumamaa irratti. Yohaannis cuuphaan wangeela irratti. Eewu kan hin duune, eewu kan hin ajjeefamne, eewu kan ittiin duulamne, eewu kan hin hidhamne, eewu kan hin salphanne, eewu kan hin ari'atamne, eewu kan hin baqanne. Eeliyaasii kaasee hamma Phexrositti waraanni diinaa qulqulloota irra jira. Ijoollee Waaqayyoo irra jira. Hin diiga, hin dadhabsiisa, hin unkura, hin jeeqa, hin raasa, gargar baasa, hin xureessa, hin hammeessa, mogolee buusa, hin dadhabsiisa, itti duula. Macaafni qulqulluu keenya kanaan guutuudha. Erga kakuun haaraan dhumee booddee seenaa waldaa kiristiyaanaa keessa yoo ilaalle abboota gurguddaan macaafa qulqulluu keessa Tertuuliyaan faa warra Maarsiyoonitti duulanii, Atnaatiyos faa warra Eeriyansitti duulanii, Oogustiin faa warra Pileegiyasitti duulanii, Maartin Luuter faa moototaa fi phaaphaasota bara sanaatti duulanii, hamma ammaatti amma bara abboota keenyaatti gantootaaf kooministootatti duulanii waldaan kiristiyaanaa waraana jala jiraatti. Bara Onismoos Nasiiffaa waraanaaf duula jala jiraatti. Har'as dhaloonni kun akkuma kanatti adeema. Abidda keessa adeemna, qoraattii keessa adeemna, bishaan keessa adeemna, diina walakkaa adeemna. Yoo Iyesuus Kiristoosii wajjiniin jiraanna ta'e waraanni nurraa nafu. Tertuuliyaantu bar tokko Christianity without persecution is abnormal jedhe. Kiristiyaanummaan qorumsaaf ari'ataman qabne. Kiristiyaanummaa qajeeltoof dhugaa miti jedhe. Kiristiyaanummaan akka dubbii Waaqayyoo fi qajeeltoo akka jireenya Waaqayyootti jiraatamu yeroo hundumaa duula ofirraa qaba. Diina ofirratti kaasa. Amma gaa tuqaa lama laalleerra. Gaad ilaalcha Liyaatiin maal fakkaata? Gaad ilaalcha Yaaqoobiin maal fakkaata? Amma immoo Gaad kana diinni maaliif akka kanatti baay'ata? Gaaditti diinni maaliif akka kanatti baay'ata? Deebisaa argachuudhaaf seera lakkoofsaa boqonnaa 32 lakkoofsa 33 irratti ilaaluu dandeenya. Lakkoofsa 33. Yommus Museen mootummaa Sihoon mootii Amorotaa fi mootummaa Og mootii Baashaan biyyicha akka daarii mandaroota isaatti mandaroota biyya sana jiranii wajjiniin gosa Gaadii fi gosa Ruubeeniif walakkaa gosa Minaasee ilma Yoosefiif hin kenne jedha.
kennaa argatan. Kennaa isaan argatan immoo dirree galaana Yordaanosin utuun ce'in achi as jiru. Kan mootota lamaa, mootota gurguddaa, mootota Sihooniif, mootota Og, dirree Baashaaniif Gala'aad fa'a. Iddoo qilleensi isaa, bishaanni isaa, albuudi isaa, margi isaa, nyaanni isaa maatiidhaaf ta'u, jireenyaaf ta'u, boqonnaadhaaf ta'u, aara galfiidhaaf ta'u, ba'anii galuudhaaf ta'u. Iddoo kabaja guddaa qabu, iddoo aara galfii guddaa qabu. Isa kana kennaadhaan argate. Hojjetee, dhama'ee, qotee, meesee, aramee, facaasee miti hin dhaale. Waaqayyotu dhaalchise. Waaqayyotu badhaase. Waaqayyotu kenneef. Yeroo Waaqayyo waan tokko sii kennu achumaan diinonni akka isaan walii wajjiniin dhufan hin dagatin. God diinonni maaliif itti duulu? Waaqayyotu kennaa guddaadhaan badhaase. Lafa inni qabatee jiru, qilleensi inni keessa jiraatu booddeettan dhufaa kan angafootaaf, gurguddootaaf, moototaaf first class warra jiraniif kan ta'udha. Mootummaadhaan dursa kan qabu Yihudaadha. Angafummaadhaan dursa kan qabu Ruubeni. Silaa hireedhaa fi shoora Yihudaaniif Ruuben argachuun irra jiru immoo kan argate Gaadi. Silaa warra abbaa qabeenyaaf, warra abbaa taayitaa, warri abbaa firaaf, warri abbaa dandeettii adda addaa qaban kan argachuudhaa malan ati argatte. Jireenya argatte. Iyesuusin argatte. Hafuura qulqulluu argatte. Wangeela argatte. Mootummaa Waaqayyoo argatte. Jireenya bara baraa argatte. Kanaaf sitti naafa seexanni. Kanaaf sitti duula seexanni. Kaayyoo Waaqayyoo keessa galte. Karaaf karoora Waaqayyoo irra buute. Ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiif duuka buutuu taate. Miseensaaf qaama mootummaa Waaqayyoo taate. Dhanna waldaa kiristiyaanaa taate. Garbicha ayyaana Waaqayyoo taate. Nama abdii qabu. Nama amantii qabu. Nama surraa qabu. Nama hafuura qabu. Nama jireenya qabu taate. Nama wangeela qabu. Nama ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin qabu taate. Hojjetteen arganne. Dhamaatee biran geenye. Qarshiidhaan hin bitanne, firaan hin dhaalle, eenyummaadhaan biran geenye, kan kana sii godhe ayyaanaaf kennaa Waaqayyooti. Kanaaf sitti naafe seexanni. Nuyi namoota salphaa miti. Nuyi namoota Waaqayyo keessa jiraatudha. Nuyi namoota iddoo aara galfiif iddoo boqonnaa Waaqayyooti nuyi. Nuyi namoota salphaa miti. Addunyaa irratti qorichummaadhaaf namoota barbaadamnudha. Maaloo as jiraadhu. Maaloo as jiraadhu, maaloo as taa'i kan nuun jedhan hedduudha addunyaa kanarraa. Balballi addunyaa kanarraa nuu banameera qorichummaadhaaf barbaadamna. Nutu qoricha ta'ee miti qoricha baanna, qoricha nuu kenname, qorichatu nu harka jira, falatu nu harka jira, ogummaan nu harka jira, beekuman nu harka jira, aangoon nu harka jira, taayitaan nu harka jira, abiddan nu harka jira. Abiddan nu harka jira. Kanaaf seexanni halkaniif guyyaa nurratti hamummata. Kanaaf seexanni halkaniif guyyaa nurratti duula. Gaad diinonni itti duuluudha. Maaliif? Waaqayyotu eebbise. Nama Waaqayyo eebbise diinni itti baay'ata. Nama Waaqayyo eebbise hamataan itti baay'ata. Nama Waaqayyo eebbise eeboo baatanii duukaa bu'u. Yoosefin eebbifame obboloonni isaa diinatti ta'an. Daawitin in eebbifame abbiyyuun isaa diinatti ta'e. Eewu kan eebbifamee duullitti hin baay'anne. Ergamoonni kiristiyaanonni waldaan kiristiyaanaa hin eebbifaman Yerusaalem abidda fuudhanii dhagaa fudhatanii duukaa bu'an. Dirree wangeelaa hojii ergamootaa keessatti yoo ilaalle. Abrahaamin eebbifame biyya keenya irraa deemittiin jedhan. Iyesuus dhufee seexana baasee magaalaa keenya gadhiisittiin jedhan. Nama eebbifamaa diinni itti baay'ata. Kanaaf fira koo. Gaad diinni itti baay'ate. Sababiinsaa hinaaffaarraan kan ka'e itti hinaafan. Qabeenya isaa barbaadan, lafa isaa barbaadan, albuuda isaa barbaadan, qilleensa isaa barbaadan, biddeen isaa barbaadan, horii isaa barbaadan, loon isaa barbaadan, itti duulan, itti hamummatan. Inni immoo deebisee itti duula turedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u.
namoonni waaqayyoo yeroo eebba argatan yeroo waaqayyoo isaan ilaalu eebbis waraannis waluma duukaa dhufa firris diinnis waluma duukaa dhufa namoota mandaratti eebbifaman diinni isaanii mandarumaatti ka'a namoonni naannootti eebbifaman diinni isaanii naannoodhumaatti ka'a namoonni sadarkaa biyyoolessaatti eebbifaman diinni isaanii sadarkaadhuma biyyoolessaatti dhufa namoonni sadarkaa addunyaatti eebbifaman diinni isaanii addunyaadhumarraatti dhufa sadarkaa kee baruudhaaf sadarkaa diinota keetii ilaali jireenya Gaad keessaa gaa inni arfaffaan immoo ilaalcha Museetiin attamittiin ilaalame isa kana immoo seera keessa deebii boqonnaa 33 irratti waa'ee Gaad ilaalla seera keessa deebii boqonnaa 33 irra dhannee yoo ilaalle waa'ee Gaad lakkoofsa 20 irratti akkas jedha Gaadiin kan bal'isu eebbifamaadha bal'isuudha waa'een Gaad haleluuyaa Gaadi akka leenca dhalaa hirriphee harkaa fi gubbee mataas hin kukkuta biyyicha keessaa isa caalu ofii isaatiif dura hin fo'ata ga'aan warra geggeessitootaa isaaf hin kaa'ame angafoonni sabaa yommuu wal ga'an inni fedha waaqayyoo isa qajeelaa hin raawwate firdii isaas Israa'elii wajjiniin hin eegeedha maaloo na dhaggeeffadhaa ishee kana gaa Museetu gaa yeroo fudhate itti yaade fuuldura waaqayyoof ayyaana waaqayyootiin geggeeffame waa'ee Gaad waan gurguddaa kana dubbata inni jalqabaa jireenyi Gaad jireenya takkaa eebbifamee dhiisutu hin taane jireenya ittuu bal'ataa adeemudha dhaga'i seexanaa kan keenya takkaa eebbifamee kan cuqqaalamuuf kan cufamu otoo hin taane ittuu isaa ittuu dhaalaa ittuu bal'ataa ittuu sooromaa ittuu duroomaa ittuu aangomaa kan adeemudha hin shakkin yaa saba waaqayyoo hin shakkinaa ijoollee waaqayyoo haala laaltanii yeroo laaltanii qilleensa laaltanii nama laaltanii oduu laaltanii odeeffannoo laaltanii mudhiin isiniin hiikamin eebbi waaqayyo bara 1872 cuuphamuu Onismoos Nasiibiin saba keenyaaf baname isa dachee marmaramee abiddaan gubamee gara dudduubaatti deebi'u miti eebbi waaqayyo bara Onismoos Nasiib 1872tti cuuphaa sanaan jalqabame hamma dhumaatti adeema hamma fiixeetti ba'a waaqayyotu kana godha maqaan ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoos kan eebbifame haa ta'u haleluuyaa kanaaf waa'ee Gaad yeroo dubbatu Gaad jireenyi isaa ittuu bal'ataa adeema maaloo yaa waaqayyo sin kadhadha mul'ata keenya bal'isi adeemsa keenya karaa keenya karoora keenya yaada keenya bal'isi dhiphachuu xiqqaachuu sodaachuu baqachuu sassaabamuu saalfachuu maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin nurraa dhooyi seexanni ka godheetu akka nuyi walitti gallee kushub jennee koornarii keessa teenyee boonyu sagalee keenya dhoffannu fuula keenya dhoffannu barbaada waa hun ta'u ittuu gadi ba'aa ittuu bal'ataa ittuu dhaalaa adeemna akka Gaad Gaadiin kan bal'isu eebbifamaadha waaqayyotu si bal'isaa gammadi waaqayyotu kaayyoo kee lafa kee biyya kee jireenya kee qabeenya kee eebba kee yaada kee beekumsa kee dhiibbaa kee barreeffama kee carraaqqii kee hojii kee ija kee dhaloota kee bal'isa waaqayyo kanaaf itti gammadi isatti aanee waa'ee Gaad gaafa dubbatu inni lammaffaa Gaad akka leenca dhalaa hirribaadha seenaa warra Gaad namoota barreessan irraa dhaqee dubbisee yeroon qoradhu tarsiimoonii fi tooftaan waraana warra Gaad aangoodhaaf humna gurguddaa qabaachuu otoo hin taane dammaqaadhaa fi ariifataa ta'uudha speed and awareness
speed and awareness. Odeeffannoo qaba. Hirrafu dammaqaadha. Gaafa diina isaa dha'u immoo ariitii guddaadhaan dha'a. Akka leenca ripheeteedha. Hirrafin, hin mugin, hin dadhabin. Akkas jedhe gooftaa Yesuus. Dammaqaa kadhadhaa jedhe. Gara qorumsaatti akka hin galleef dammaqaa kadhadhaa jedhe. Mugaatiin kan isin qabe, dadhabbiin kan isin qabe, hirribni kan isin qabe. Dadhabbiin addunyaaf dhimmi addunyaa kanaa kan isin adooche. Dubbiin Waaqayyo akkasumas jedha. Dammaqaa kadhadhaa. Dubbii Waaqayyootti dammaqaa. Hafuura Waaqayyootti dammaqaa. Yaada Waaqayyootti dammaqaa. Abidda Waaqayyootti dammaqaa kadhadhaa jedha. Isa bira darbee immoo waa'ee warra Gaad yeroo dubbatu harka fi gubbee mataa hin kukkuta'edha. Yeroo diina rukutu iddoo lamadha. Harkaaf gubbee mataa diinaadha. Gubbee mataa diinaadha jechuun yaada diinaadha jechuudha. Ilaalcha diinaadha jechuudha. Mul'ataaf qalbii diinaa, mariyaaf tooftaa diinaa, tarsiimoof akkaataa adeemsa diinaa dhaa jechuudha. Aleelee dhaa, buruksee dhaa jechuudha diina. Haleluuyaa. Waaw. Har'anan kadhadhaa. Harki diinaaf mataan diina hadhaamu. Kan inni ittiin yaadu, kan inni ittiin mari'atu, kan inni ittiin karoorfatu, kan inni ittiin karoorsu, kan inni ittiin qajeelchu, kan inni ittiin qophaa'u, kan inni ittiin xiinxalu. Mataan gubbee diinaa irree Waaqayyootiin hadhaamu. Irree Waaqayyoo gubbee mataa seexanaa haa dha'u. Irree Waaqayyoo irree seexanaa haa kukkutu. Mataan isaa hadhaamu. Ijoollee Waaqayyoo irratti kan shiru, ijoollee Waaqayyoo irratti kan mari'atu, qulqulloota irratti tooftaa kan baafatu, yaada isaa kan bilcheeffatuuf kan qophaa'u, tooftaa isaa kan qindeeffatuuf karaa isaa kan karoorfatu, irree Waaqayyoo isa haa burusu, yaadi Waaqayyoo isa haa tamsaasu, haa dhoosu, haa dayyaasu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Yeroo kanatti warra dhaggeeffataa jiran biyya keessaaf biyya alaa, eger boriif seexanni yeroo dheeraaf yeroo gabaabaaf kan inni yaadee qopheeffate har'anan rukutaa maqaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. COVID-19 in daate, haala yeroo daate, qilleensa biyya keessaaf biyya alaa jiruun daate, waan baay'ee kan fashaleessu, kan diigu, mul'ata kan diigu, mudhii kan hiiku, jilba kan nyaatu, karoora Waaqayyoof akeeka Waaqayyootiin ala kan nama godhu, hojiin seexanaa irreen isaatiif sammuun isaa kan buruqe haa ta'u, mataan isaa kan dhaameef kan cabe haa ta'u. Yaadi Waaqayyoo galgala kana nurratti haa dhangala'u. Hafuurri Waaqayyoo galgala kana nurratti haa hojjetu. Yaadi Waaqayyoo nurratti haa hojjetu. Inni Gaadiin bal'ise, inni Gaadiin cimse, har'a galgala akkuma Gaad yeroo kana maqaa Yesuus Kiristoosiin mataa gubbee seexanaa burusuudhaaf, irree seexanaa caccabsuudhaaf yaa Waaqayyo ati nu wajjiniin ka'i. Haleluuyaa. Waa'ee Gaad erga akkas jedhee booddee baay'ee na gammachiisa. Waa'ee Gaad erga akkas jedhee lafa kaa'ee booddee qabeenya Gaad akka leenca dhalaati hirriphaa harkaa fi gubbee mataa diinaas hirkukkutaa erga jedhee booddee biyyicha keessaa isa caalu ofii isaatiif dura hin fo'ata. Ga'aan warra geggeessitootaa isaaf hin kaa'ameedha. Isaaf kan kaa'ame ga'ee warra geggeessitootaa. Eewu geggeessitoonni hangafummaadhaan Ruubeni, hooggantummaadhaan Yihuudaadha. Silaa badhaadhummaan lafa sanaa eewuuf ta'uu qabaa yookiin kan Ruuben yookiin kan Yihuudaati. Eewuuf ta'e garuu Gaadiif ta'edha. Waan tokkoon sitti hima, waan sii malle sii godha Waaqayyo. Waan nuuf hin malle nuuf godha. Waan nuuf hin taane nuuf godha. Heekiraashaatira labasiyaa. Silaa kan nuuf malu adabamuudha, ari'amuudha, tuffatamuudha, rukutamuudha. Waan nuuf malle, waan nuuf hin taane, waan nuuf hin mijanne Waaqayyo nuuf godha. Ayyaana, hojii ayyaanaati.
inni maal fo'ataedha baay'ee na gammachiisa ga'ee warra geggeessitoota ofii isaatiif dura hin fo'ataedha sadarkaa olaanaa sii kenna waaqayyo sadarkaa fo'amaa sadarkaa hooggantootaaf geggeessitoota sadarkaa coomaaf jabaasaa siif kenna sadarkaa isa ho'aadhaa fi isa humna qabu nuuf godha waaqayyo maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u waan gadaanaa sittiin kennu waan xiqqaa sittiin kennu waan tuffatamaa sittiin kennu erga laba doona mandeera laba shiikardoo laba sooriyaa fudhadhu maqaa Yesuus Kiristoosiin waan olaanaa waan jabaa waan cimaa waan coomaa kan hooggantoota kan dureeyyii kan warra duraa kan warra hangafoota ana jedhamiti firakoo wangeelatu jedha isatu isaaf kaa'ameedha dhumarratti waa'ee Gaad yeroo dubbatu firdii isaas Israa'elii wajjiniin hin eegaa inni fedha waaqayyoo isa qajeelaa hin raawwateedha qobaan moo nyaatu Israa'elii wajjiniin nyaata hirmaatee nama biyyaati nama ollaati nama sabaati nama dhalootaati nama uummataati akka kanatti immoo jiraataedha isin hin dinqu akkaataatti Museen waa'ee Gaad kaa'e Gaad waaqayyo waa'ee isaa bal'isaa fi adeemaadha inni immoo akka leencaa riphaadha qophaa'aadha dammaqaadha ariifataadha gaafa achi ka'e immoo irree diinaaf mataa diinaa dhaa'edha irreef mataa diinaa kukkutaedha kanaaf waaqayyo waan angafootaaf ta'u waan dureeyyiidhaaf ta'u inkoo godhee isaaf kaa'eeraadha dhumarrattoo maal godheef waaqayyo dhumarratti Israa'elii wajjiniin nyaata qulqullootaa wajjiniin hirmaataedha firoota koo dhumarratti Gaad nama biyyaati Iyyaasuun akkuma hooggantummaa fudhateen kan inni jalqaba ofitti waame warra Gaadiif warra Ruubeniif ilmaan Minaaseeti akkasittiin jedhe isiniin waaqayyo boqachiiseera isiniin waaqayyo dureeyyii isin godheera amma garuu warri kaan hamma isaan boqotanitti abbaa biyyaa hamma isaan ta'anitti akkasin biraa hin hafneen adaraa isiniin jedha akkasittiin jedhan ijoolleen Gaad waa'ee waraanuu waa'ee duuluu waa'ee gargaaru isa nutti dhiisi lafati dhaqaanuun jette dhaqna yerooti ka'aanuun jetteen kaana garuu jedhan waaqayyo akkuma Musee wajjiniin ture si wajjiniin haa ta'u isa kaan nutti dhiisi jedhan akkuma dubbatan utuu kan isaanii dhumee xumuramee raawwatamee quufanii sooromanii jiranii qabeenya sanaa haadha manoota isaaniitiif ijoollee isaaniitiif dhiisanii laga Yordaanos ce'anii dirree waraanaa seenan hamma ilmaan Israa'el 12 abbaa biyyaa ta'anitti hin boqonne xumurarratti Iyyaasuun eebbisee kan inni geggeesse ijoolleen Gaad namoota waraanaati waraanni afuraa sirnaaf seera naamusaaf akkaataa qaba inni jalqabaa ayyaanaaf gaarummaa dinqiidhaaf guddummaa waaqayyootti amanuudha inni lammaffaan immoo jireenyi keenya kallattiinsaaf amallisaa yeroo hundumaa waraana keessa akka inni jiru beekachuudha hin dagatinaa ijoollee waaqayyo hin dagatinaa waraanni inni kun yoo dhume kan biraa dhufa inni kan biraa yoo dhume kan biraa dhufa inni kan biraa yoo dhufe kan biraa dhufa ga'een keenya garuu ayyaana waaqayyootiin guutamne akkuma ijoollee Gaad akka leencaa riphuudhaan ariifannaadhaaf dammaquudhaan mataadhaaf irree diinaa kukkutuudha somaaf saganni keenya guyyaa 40 kun mataadhaaf irree diinaa kukkuta mataadhaaf irree diinaa caccabsa hin daaka hin unkuteessa kanaaf kadhataa irra haleluuyaa raaba galabadoona galgala kana sin kadhadha irreen diinaa mataan diinaa galgala kana hadaakamu saba waaqayyo irraa dhaloota kanarraa hadaakamu qilleensa kanarraa bara kanarraa hadaakamu kan yeroo namootaa nyaatu kan qalbii namootaa hatu kan garaa namootaa boossisu kan yaada namootaa dhiiksu kan jilba namootaa laaffisu kan gulubii namootaa madeessu kan hamilee namootaa laaffisu maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin hadaakamu haa caccabu yeroo kana haa unkutaa'u haa daara'u haa daakamu daakuu haa ta'u maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin
Sinkadadhaa gooftaa Yesuus akkuma ijoollee Gaad dirree waraanaa keessatti gargaartee jireenya isaanii fiixaan baaste nu gargaari yaa Waaqayyo. Akka harka laannee seexanatti hin booji'amne, akka baqannee dhokannee biyya lafaa keessa hin banne, yookiin immoo cubbutti maxxannee biyya lafaatti hirkannee akka jiraachuu hin hawwine. Yaa Waaqayyo dirree waraanaa keessatti nu eegi. Waraana nu barsiisi. Waraanaaf nu qopheessi. Waraanaaf nu jagnoomsi. Waraanaaf nu hidhachiisi. Waraanaaf nu bobbaasi. Waraanaaf nu hooggani. Waraanaaf nu onnachiisi. Waraanaaf nu muudi yaa Waaqayyo. Nu muudi yaa Waaqayyo. Afuura sodaa, afuura yaaddoo, afuura baqaa, afuura moo'ataa, afuura caccabaa nu keessaa balleessi. Afuura moo'ataa, afuura jagnummaa, afuura neenca Yihudaa, afuura ilma Waaqayyoo Yesuus Kristos, afuura du'aa ka'u nurratti dhangalaasi yaa Gooftaa. Eebba kee kana barbaanna, gargaarsa kee kana barbaanna galgala kana, ayyaanna kee kana barbaanna galgala kana yaa Waaqayyo. Sinkadadhaa yaa Waaqayyo halkan 40 guyyaa 40 yeroo fuuldura kee jirru kanatti yaa Waaqayyo mudhii saba keetii dubbii keetiin hidhachiisi. Rivaayivalii haaraan haa ka'u Wallaggatti, haa ka'u Wallootti, haa ka'u Matakkalitti, haa ta'u Jimmatti, Ilubbaaboritti, haa ka'u yaa Waaqayyo Baaleef Arsii keessatti, Harargeetti haa ka'u, Shawaa keessatti haa ka'u. Naannessitti bobeessi abidda hafuura qulqulluu. Naannessitti bobeessi hafuura qulqulluu yaa Waaqayyo raayyaa keessatti, guutummaa biyya keenyaa keessatti, guutummaa Itoophiyaa keessatti naannessitti bobeessi yaa Waaqayyo. Itti bobeessi hafuura abidda qulqulluu. Itti bobeessi yaa Waaqayyo hafuura qulqulluu. Rivaayivalii haaraa fidi. Cubbuun haa nyaatamu. Mariyaan seexanaa haa nyaatamu. Hojiin tolfattootaaf tolshitootaa haa nyaatamu. Hojiin qaallotaaf xibaartotaa haa nyaatamu. Hojiin yaa Waaqayyo waaqa tolfamaaf amantii sobaaf amantii gantuu haa nyaatamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin lafa kanarraa haxaa'ii gati. Lafa kanarraa buqqisii gati yaa Waaqayyo. Lafa kanarraa buqqisii gati yaa Waaqayyo. Hafuura keetiin yaa Waaqayyo nu eebbisi. Seexana loluu nu barsiisi. Diiyaabiloosiin ari'uu nu barsiisi. Hojii seexanaa diiguudhaaf dhufe ilmi Waaqayyo isa nu barsiisi. Yaa Waaqayyo karaa kana akkati nu geggeessituun si kadhadha. Hafuura qulqulluudhaaf amantii jabaadhaan nu guuti. Nu gargaari gooftaa ko. Nu gargaari Yesuus. Nu gargaari Yesuus. Nu gargaari Yesuus. Nu gargaari yaa ilma Waaqayyoo gara keetti iyyina. Akkuma ijoollee Gaadiin leenjiftee eebbiftee dibdee bobbaafte. Bara isaanii hundumaa injifannoo olaantummaadhaaf badhaadhummaadhaan jiraachifte. Yaa Waaqayyo ijoollee kee warra taane nu muudi nu dibi. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin nu gargaari. Bara keessa yaa Waaqayyooti nu gargaari. Gargaaraadhaa kan si fakkaatu hin jiru nu gargaari. Kana hundumaa dabarsinee harka keetti laannaa. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin. Ameen. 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 Haa. Bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isinii wajjiniin haa ta'u. Guyyaa borii exactly sa'aatii 2 p.m. Eastern Standard Time akka lakkoofsa United Statesitti itti fufnaa. Warri karaa YouTube, warri karaa Facebook, Twitter dhaggeeffattan namootaaf hiraa, namootaaf daddabarsaa. Ni kun namoota biraa akka inni ga'u barbaanna. Namoonni akka isaan kadhannaa kana join godhan barbaanna, akka isaan kadhatan barbaanna. Bara dhufu mootummaa ulfina Waaqayyoo, mootummaa Waaqayyoo, jabina Waaqayyoo, irree Waaqayyoo bara nu itti arginudha. Gaarummaa Waaqayyoo bara nu itti arginudha. Iji keenya gara Waaqayyoo ilaala, gara namaa miti. Haala keessa jirru ilaala miti. Iji keenya gara Waaqayyoo ilaala. Waaqayyo abdiidha. Waaqayyo waaqadha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Inni waan caalu godha. Gooftaan koo sinaa eebbisu. Guyyaa borii sagantaa wal fakkaatu wal argina. Hammasittuu nagaadhaan naaf bubbulaa. Gooftaa Yesuus Kiristoos isinii wajjiniin haa ta'u. Baay'ee akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Sagantaa taanutti hamma wal arginutti nagaan naaf jijjiraadhaa. Ameen. Ameen. Ameen.